ربي أيه. أهلا أكما سنتين هندوم تكسنيو شير ولا أكما براتامي أكما براتامي هندوم تكسنيو أكسنتين شير أكسن قطن كبجان سنغافت لا أيه بولي وانكينيا هندوم تكسنيو شير قطشلان والبرهاد أبن هندوم تكسنيو شير ولا بولي سكينيا أمانين برنجرا كناف هندوم تكسنيو شير أقولك أيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرتو بوليوان كينيا بيجا الدنيا لا ترجمتنو كم جرتو نجاك سني بقى نجاتها تاني بقى نوف جراتني أكو ما بيكمو بوليس كينيا أمان كان يرودر ب الموشن بقى تكوتي ربي نساكنه يروم ما كنا لكن كامام برتر جميجرا بوليس كينيا أمان اللي كنوتي keessattuu warri ilmoo argatanii beektanu akkasumas warri ilmoo argachuu yaaddanii jirtanu waan isin hubachuu qabdantu jira. Warri ilmoo argatanii guddisaa jirtanu ilmoo tokko argatanii guddisuun hagam jabaataa maaltu barbaachisaa ilmoo ilmi namaa wal fuudhee ilmoo argachuu hawwa yeroo argachuu hawwatti immoo rabbiin tokko sin kennaa lama sin kennaa sadii sin kenna afuri sin kenna shani sin kenna jechuudha ja'ayyuu kennuun isaan mala kanaaf obboleewwan keenya akkuma beekamu obboleessi keenya amaanii dheengaddaa ilmoo shan bakka tokkotti rabbi isaa kennee tokko yeroo dhuma sana jalaa fudhatee ilmoo afurii wajjiniin meemee waan inni ta'a jiru tarbii gochuu dhufeen as jira hangara kootiin akka nama tokkotti gaafachuu dhufeen obboleessa koo bira jira meemee isin immoo bakkuma jirtanutti hundumti keessan iyyuu sheer godhaatii mee akka ijoolleen isaa itti jiranu innillee akka inni itti jiru akkam immoo ilmoo afur argatanii shan argatanii tokko biraa yeroo dhuma sana gara akiraa deeme ilmoo afurii wajjin rakkataa jira kanaaf hundumti keenya iyyuu sheer hagoonu feesbuukiin inni guddaan xiqqoo adabbii jala jira kaleessuma adabbii jala galee kanaaf feesbuukiin kun aaraadha feesbuukii nama 20 qabudha kanaaf hundumti keessan iyyuu mee sheer hagoonu al tokko sheer godhaati sheer gochuun keessan iyyuu akka waan gargaarsa gootaniiti kanaaf hundumti keessan iyyuu sheer godhaa please sheer godhaa jedhana nagaa miti hundumti keessan iyyuu sheer godhaa akkuma isin agartan gaa tokko lafa kaa'ee tokko baataa tokko ciibsee tokko baataa tokko yeroo rafee inni tokko bukkee ciibsamuun dirqama tokko ciibsamee yeroo tokko immoo bukkee ciibsamee ijoollee dhiifamaa ijoollee deemsee agarsiisu mee ijoollee akka jaalitti wal kaasan walumaan laallamee ilaala akkasitti lama wal bira ciibsa jechuudha humna lama achirra lama asirra ciibsa obboleessi keenya jechuudha amma as keessa lamman argaa jirtan kana keessa rafaa jiru tokko yoo ka'e iyyee isa tokko kaasa Sini kale dirqama isa ka'e jechuudha. Isa ka'e ciibsaa ammas inni tokko bukkeedhaa iyyaa ammas isa immoo ciibsaa. Wallaahi badaa duuka azabamaa jira. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ilmoo lamayyuu guddisuun hin jabaataa. Alhamdulillah ga'a kulola. Wantaan isin jedhe dhufeera. Ilaa kun asii yemmuu jalqabee jira. Yeroo inni kun iyyee isa kana immoo naan sobee ka'ee isa kanatti immoo ka'a. Innaan isa kana ilaa kunoo. Ammalaa achis ka'eera laalaa. والكاسو انت لا تنام كنو سين كوني مو انت لها
mee obboleessa keenya atumti kallattiidhaan lakkoofsa obboleessa keenya isinii maxxansee jira warri dubbisuu barbaadan mee amma kana ilmoo isaa isin agarsiifnee jirra mee akkaataa itti jiru mee waa hundayyuu dhufee taa'ee adubbatu ofiisaati jechuudha mee qotta bibi qottooti mee akkamitti guddifataa jirta obboleewwan keenya hundumti keessaniyyuu share godhaafiiti mee waliin haa ta'u mee obboleessa keenya amma Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam nega fayyada jirtani nega wallahi alhamdulillah nega maki nega mubarakis dul fadda warri nu daawwachu jirtanis dul fadda rabbi waan niyyatamara yusini akennu niyyate sanisini rabbi beeka waan ta'eef anniyyaa keessan hin beeku rabbi niyyaa keessan beeka na ilmoo argachuu jechuun iddoo wandas nama jedhu wanni ilmoo fakkaatin jiru gaafa ilmoo argatte haadhaaf abbaa keetis beekte jireenya tantee guutuu maaliif akka jiru attullee kaayoo kan kee guutuu guyyaa san baratta jechuudha. Wanta achirraa hafe ammoo ana rabbi waan naa kenne namaan adda naa kenne alhamdulillah waan rabbi naa kenne ammoo itti shakkaraa jechuudha. Rabbi akka fedhe qaba rabbiin kaan dhorgatee hiriyyaa abbaa kiyyaa ka hamma hardhaatti ilmoon argatenis ni jira. Hangafni kennas ni jira jecha. Rabbi immoo akka fedhe kaanii kenna kaanis ni dhorgata. Alhamdulillah rabbiin ilmoo dila tana naa kennuu kiyyatti hedduutti gammada tanarraa deebi'ees khayrii fi waan rabbi dalage marayyuu itti shakkaruun gaariidha jenna gaa mubaarak kiyyaan. Masha Allah. Na waan achirraa hafe mubaarakis isin bira jira isuma waliin dudubbadhaame. Obboleewwan keenya ishin taa'atumaan isin haasa'a. Amani naman dinqisiifadhu naman ajaa'ibsiifadhu keessaa wallahi dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Namni silas satat jedheedhuma dhaqee laayibii waraabee yookiin immoo satat jedheedhuma viidiyoo waraabee gadhiisu haasofsiisaan oolee akkamii itti gammaddee taa'ammaa ijoollee afur ati niyyaan kee ijoollee afur argachuu miti bakka itti shan argachuu miti akkuma namaa hin fuutee ilmoo argachuudhaaf karoorfattee dhuma argattee immoo waan dingata dhufee jennaan mana yaalaa dirasii jedhe mana yaalaa dirasii deemuudhaaf ture ilmoo argachuudhaaf fedhii akka qabu natti hime sana booddee rabbiin immoo fedhii isaas ilaalee ilmoo shan kenneefi akkamitti immoo ilmoo shan argachuun kee immoo maaltu sitti dhaga'ama ilmoo shan bakkatti argattee jechuun keennan baay'ee waan garaa nama nyaatuu fi waan nama ajaa'ibsiisu dinqifadhe jechuudha akka amantii kootitti baay'een dinqifadhe alhamdulillah jedhe annan gammade jedhe rabbitu naa kennee sannaa guddisaa jedhe riskii isaa fudhatee dhufa gatii ta'eef jedhe ani uumuu dabalee kan jabaatu jedhe guddisuu rabbitu guddisaa jedhe nan dinqifadhe. Baay'inni beekamu be namni keenya baay'een amma masalan amma ilmoo hagan argan ka duubaan nama mari'atee dhalchees jedhus ni jira siigalee marii namaa osoo hin ta'in mariin ati maatii keetiin mari'attu iyyuu hojjetu marii rabbi waan rabbi keessa hin jirre jechuudha eenyullee hojjechuu hin danda'u kalee gaafa sitti himnu maaliif keessaa hin baasne eegayeetu yoo jiraatte waan hamma har'aa keessaa rabbi itti nan gaafatu jedhee yaadu keessaa durriyyummaallee agarree jirra gaafa yeroon si jirtu ati ni durriyyoomta gaafa umriin tantee waggaa 20-18 irraa hanga 30 ibidda keessa jirtaa jedhan ibidda san keessa jirra keessaa hin baane garuu keessaa of baratta jechuudha mari'attee yookaan ammoo tuan ilmoo namaa ilmoo rabbiin uume takka riskii inni itti uumu wajjiin rabbiin akkana naan godhu akkas naan godhu jedhee keessa seenuu hin danda'u. Wanti ani isinii dhaamu obboleessa kiyya obboleettiitti wanti sii dhaamu wanti isinii dhaamu yoo jiraatteen namni wal jaalattellee yoo dandeette wallaahi bu'aan biraan jiru maallaqni ati kennituuf maallaqni inni sirraa fudhatu maallaqni inni sii kennu sun isin fayyadu. Wanti si fayyadu ati laayifii kan keessan keessatti jireenya kan kee kalee ka boruu san yaadachuudhaaf ilmoo argachuu waa isaan jedhu murteessaadha jechuudha. Argadhu ilmoo homaa wanni inni sirraa hir'isu hin jiru biyya namaa keessa taa'ee kaayiroo keessa taa'ee suudii keessa taa'ee dubaay keessa taa'ee maali laa bakka feete jiraadhu orroo abbaa keetii irra hin jiraattu atillee mana arabaa dalagaa jette mana arabaa san akka dalagu yoo rabbi siin mijeessin ati maaliin dalaguu dandeetti yoo rabbi aanjaa siin kennu yoo rabbi afiyaa siin kenninu yoo harka sirraa fuudhee yoo mataa sirraa fuudhee yoo meeqaa kamtu beela'ee dheebotee rakkachuu jira. Maas gaafadhu ilmoo shan fakkeenyaaf ji'a sadii ji'a afuritti xiqqoon beekama. Ilmoon kee akka jarri baay'ee ta'an hin beekta? Ji'a takka osoo hin guutin beeka. Akka jarri baay'ee ta'an? Ji'a takka osoo hin guutin beeka. Dhaggeeffadhaa. Akka jarri danuu ta'an akka jarri nama shan ta'an ji'a tokko irratti bareeranne. Sini galee wallaahi baay'ee dinqisiifadha mucaa kana maaliifi keessattuu biyya yeroo kana keessatti biyya kan yeroo Ijipti kana keessatti
mucaan kun jagina nan dinqifadhe reefan immoo dinqifadhe hin dhageenyaan reefan irraa dhagaa jira nan yaada ilaala dhuguma namni yoo baruu wallaahi illee ji'a afuraffaarratti ilmoo tokko ta'ee lama ta'ee dhiira ta'ee durba ta'ee hin beekama utuu beekuyyii argate jagna angara kootiin akka amantii kootitti jagna wallahi jagna rabbitu guddise biyya kana keessatti ilmoo tokko argachuudhaan namni hin hollataam jaarsummaa meeqaan argatamaa eessattuu biyya kamii keessattuu biyya namaa keessatti dubartiin ulfooftee jennaan dubartiin halaalli haadha manaadha jedhamtee yoo ulfooftee wayyoo yoo baafte malee yoo hin baafne bakka haadha manaa kootii miti karoora malee da'uu fi yaanuu biyya namaa keessa hin jira aniyyuu ilmoodha ilmoo kanatti anatti tokko filadhu jedha ilmi namaa garuu kan yaada qabu kan rabbii yaada gaarii isaaf kenne haadha manaa isaatii jechuudha argattu rabbitu nu guddisa asaba barala yoo dhagaa falaqe olii gad deeme rabbitu guddisaadhaan malee sababa godhee barakaa keessa kaa'e kophaa isaa dhagaa falaqee mammarsii ijoollee kana ji'a hin danda'u garuu dandeettii kan rabbiitii bara ijoollee riskii fudhatanii dhufu yeroo dhaqqala sidii jedhu lootariin hin baane mucaa kana yookiin immoo madda galii wayii Ameerikaarraa yookiin dhaabbataan namni gargaaraa jiru hin jiru rabbi isaatti tawakkalee waan rabbi naa kenne 5 miti 10 yoo ta'e simadheera jedhee wallaahi nama kanaaf abbootiin amantaa dhageessanii abbootiin amantaa miidiyaan nuura alhuudaallee miidiyaan dhugumatti namaaf dhaabbatanu mucaa kan akkasiin tarbiya gootanu abdii guddaan sinirraa qaba maaliif keessattuu gareen zoomii ustaazota dhaamsa kana biraan naa gaha yoo rabbii sodaattan biraan naa gaha namni akkasii jajjabeeffamuu qaba fakkeenya ta'uu qaba sa'atii namni giddiidhaan haadha manaa isaa qoricha obaasee ilmoo keessaa baasu keessatti sa'atii aakiru zamaan kana keessatti haadha manaa isaa ofiisiitii jiru xiqqoodha waan guddoo miti jechuudha haati manaa isaa wallaahi waan 5 miti 3 deessi irraa hafti jedhamtu sini galee tokko deessee irraa hafti waan jedhamtu miti garuu dandeettii kan rabbiiti nama ilmoo 5 akka argataa jiru beekee callisee taa'ee obsee rabbi isaatti sabaree ilmoo 5 bakkatti argate nama kana nama tokko iyyuu guddisu ilmoo tokko iyyuu guddisuun xiqqoo biyya dinaa kanatti hin jabaata silas rabbuma guddisa ta'us immoo sababa ta'uu qabna ilmoon kun ilmoo keenya hundaati yoo abbaa haqaa yookiin immoo ilmoon isaa mubaarakitti waamamuu dhiifte dirqamaa miti sinii galee isumatti nu waamamte kan saatii haqa saatii halaala saatii ta'us immoo ilmoon obboleessa keenyaa kun kan keenya jennee ofitti qabachuu qabna yaa obboleesso anan man danda'uun woman iyyee olii gadi argadhuun woman fiffiigee mariitti rarree waan argadhuudha qarshii tokko taatullee obboleessa koo bira dhaabadheera atoo dhaabachuudhaaf fedhii qabda kunoo bilbilisaa irra keessatti sii maxxanseen jira dhaabachuu jechuun dirqamaa miti birrii lakkooftee oo birrii 1,000 Itoophiyaa 2,000 Itoophiyaa yookiin jechuu miti abshir jabaadhu jettanii jajjabeessuun wallaahi dirqama qabna badaan liqifadhen dhaggeeffadha badaan liqifadhe keessattuu akka amantaa kootitti hin beeku waan amantaa kan bira akka amantaa kootitti garuu isin galee akka amantaa kootitti ilmoon muslimaa baay'achuun kun amantaa keenyaaf murteessaadha dhaamsa rasuulaati alayhi salaatu wasalaam obboleessi keenya kun ilmoo 5 sitti dhufaa jira jedhama yaa obboleessoo mee kan biyya namaa keessatti obboleettiin kee dubartiituu qabdu obboleettii keetiin bilbilaan gorsaa obboleettii koo abbaa mana keetii kun shakkisiisa ilmoo irraa argadhu jettee obboleettii kee gorfata obboleettii namaa kan of jalaa qabdu maaltu sitti dhaga'ame yeroo kana kan warra kee geessitee dirqamaan harkistee geessitee anatti mucaa keettii filadhu hin guddisu diqaalaadha kan namaati jettee haadha manaa keetii mataa gadi cabsite gariin kee immoo ilmoo argattee kaate ilmoo argattee rabbi sii kenneennaan deebitee immoo 7 keessaa baasisaa turte maaltu sitti dhaga'ama maaltu sitti dhaga'ama dubartiin haadha dubartiin obboleettiidha dubartiin haadha manaati nu mirkaneessee jiraama waa tokko wantan dubbadhu hin jiru amaan 100% anaaf naa mirkaneessee jira maashaallah tabarakallah anaayyuu rabbi 5 kennu isa kasaatu annani naafe gara kooti maashaallah obbolaa kooti maashaallah jedheera anaayyuu 5 naaf kennu wallahi an ilmoo 80 yoo naa kennu hin fedha nama akka mataa keeyaati wanta akka waan ani isinii himuu barbaadu maanni anan san godhime bila wanta akka waan ani isinii himuu barbaadu maanni beetanii riskii akkuma isiniin jedhe san rabbitti tuum garuu ammoo ati sababaan akkuma mubaarak isiniin jedhe namni ulfaa'ee baatii 5 baatii 8 of keessaa baasus ni jira sanii miti
angaruu waan tokko waan kaayiroo kana keessa hin daganne nama san maqaa dha'uun fedhu kutaa inni itti dhalates maqaa dha'uun fedhu Mubaarak garuu intala Oromooti ilma Oromooti lamaan iyyuu jechuu waan garaa si nyaatu wal jaalatanii beekuu dandeettamuu bee wal jaalatan sii galee nama wal jaalatu gaafa walitti dhufu dachiif samii tana kotooteet waan fedhe waliin jedha sii galee hagattiisaniif ilmi dhiiraa an dhiira ta'ee ammootuyyuu dubartii irra dharan kaa'u dubartiin haadhatii waan taateef abbaa kenna dhiirri sii galee nuti abbaan haati teennoo haadha mana teennaati haati mana teennaa haadha teenna jechuudha kanaaf mucayyoo sanii fi mucaan sun hedduu takka wal jaalatan nama ajaa'ibaati garuu osoo wal jaalachuuf jiranii wal dhaban maalirra wal dhabanii manuma dalagaa kana deemi hin deemi yoo niraan hin jiraanne biyya tanatti dhiirtis hin jaalatu yoo atis uffattee hin deemne dhalaan garagaltees hin laaltu nama kaayoodhaaf deemu hin jaalattu dhalaan nama dhugaatti dubbatu hin jaalatu amma masalaan nama ijoollee qaba fuudhuu fedha si fuudhuu fedha ijoollee kana qaba silaasiin jedhe alaalaalaala yettee lafarra fiidee kotoottee deessit akkasii miti garuu yoo si dhoysee si dhiyaadhe maaliif beektaati hin beektu እና mucaa sanii fi mucayyoo sun hedduu wal jaalatanii osoma wal jaalatanii wal dhabanii gargar ba'an wanti sun ka uumame jara jedhutti hin beenen isiinis hin beene eega baatii jaageettee beeyte dawwaltee fi akkana jettee wayitee isiin hubachiisuu ni yaaltutti yeroo isiin akka inni faamu godhuu barbaaddutti inni carraan inni ishiidhaaf kenne nama biraa wajji jira nama san dhiisee dhufee si fuudha ilmoo tana garaa keessaa baastaa jecha jedhu amma wanni kenneef filannoo kana keessaati maal filatta lubbuu tanteeti moo isa wajjin bultii ijaarrachuu filatta sila akka mataa keetiitti gaafii sitti haa ta'u sun na mucayyoo sun akira deemtee gaafa baatii torba akkana seentu obboleettiin jaartii xiyyaa Ingiliis jirti obboleettiin jaartii xiyyaa tun haati mana xiyyaa obboleettiin haadha mana xiyyaa Ingiliis jirti boontuu jedhamti isiin sun achirraa dawwaltee gaafattee akkana sidide yoo sidide anattu sii guddisaa haga baatii amata takkaatitti anatti wajji jira haga gaafa dalagaa deebitu hin baasin rabbi sodaadhuu jetteen waan ajaa'ibaati ani istii namaa yookaan ammootu yaani waan namaa takka baasuu barbaade osoo hin ta'in dhugaa jirtu wayii isin barsiisuu barbaade namni sun baatii torbatti ilmoo jira ilmoo baatii torbaa jechuun ni dhalataa jechuun ilmaan xiyyeetuun amma baatii 9 guuteen dhalatte kunoo baatii 8 wayii dhalatte baatii 9 seenuudhaaf alhamdulillah itti gammada malee ittiin gaddu mucayyoon sun mucaa garaa keessaa baaste mucaan sun yeroo ba'utti lubbuu qaba hin iyya osoo dhaga'u fuudhee gatee jettee haasoyti wallaahi oromoodha summa wallaahi oromoodha garuu ammootu riskii san hin fuune mucaan sun hin dhiiseen isii garaa keessaa baasise wallaahi hin fuuneen ilma dhiiraatinu walin kijibnu walillee hin sobnu sinii galee an argachuu kiyyatti ittiin gaddu'an itti gammada malee yoonnin karaa keessa taa'ee hadda nama oromoo of biraa qabuu miti oromollee nin qaba dhugaat garuu ammootu namaa miti kasii guddisu abdii namarra hin kaatinati rabbi irra kaadhu anamma oromoo abdaddeen dhalchin yookaan ammootu ofiyyuu abdaddee mataa kiyyayyuu abdaddee nama dhalchee miti maaliifi biyya kana keessatti namni akka itti jiraatu namni kaayiroo keessa jiraatu ni beeka yoo obboleettii qabaatte yoo biyya biraatii nama qabaatte ni jiraatta akka feetetti an faamilii dhabeetii miti faamilii guutuu qaba ameerikaa keessa nama 15 ol jiraachuu danda'a garuu ammootu an salaamata rabbiin jedhu maaliifi namni haa ati barreessiteef yookaan gaafa akkana ilmoo argadhe kanaa miti gaafaan ilmoo na argatin iyyuu yoonni nan salaamata rabbii barreesseef waan inni maallaqaaf barreesseef waan saniif hin barreessuufi jechuudha. Namarraa qusattee waan kan kedhoifattee jiraachuun ammootu baay'ee filatama. Sababa sanii irraa abdii jaraallee hin qabu jechuudha. Abdii nan qabu abdii rabbiiti. Rabbii gaditti ammootu iyyuu sababa atillee niyyaa san ta'e beekta. Ati sadaqattu birrii takka birrii 2 birrii 100. Ansanii jecha sin kabaju. Wallahi ansanii jecha ati san naagooteef jecha sin kabaju. Rabbi si haa kabaju malee anuma naagoote jedhee iyyuu galata sin galfaddu. Miknaatum nama akka kiyyaate atillee bor rakkatee harka namaa keessa laaluu dandeetti. Anillee rakkadhee harka namaa keessa na beeka inni. Si galee an ol caalaa nama gammachiisuu yaadu malee ofii kiyyaa gammadee jiraachuun fedha. Gammachuu xiyya caalaa gammachuu teettu na gammachiisa. Kanaaf hundumti keessanii ishee godha wallaahi waan nu baradha. Namni
baay'een kana gaafatu jireenya akkamii jiraatta ati maaliif eessaa jiraatta maal irraa jiraatta maal argattaa naan jedha yeroo kamiyyuu an mubaarakillee na beekaa namoonni kaaroo keessa jirus na beeka gad jedheen deemu jechuun kabajaa ilma namaatii ni qabaan nama guddaa caalaa ammaan guddoo caalaa yookaan ammoo mubaarakiin caalaa of caalaa daa'ima sabiyyii waggaa 10 waggaa saayibni kiyyaan nama umriin isaa waggaa 15 oliin saayibeen beekan nama xixiqqaa nama lafaa ol dhufaan isa addas na jedhaan miknaatum waan sun sharrii hin qabu jechuu garaa isaa keessa haasidan qabu si galee wanti inni yaadu waan jireenya isaa yoo taate malee namni gurguddaan kun namni si dhufu waa'ee bultiitti mari'adhu ati waa'ee yookaan agartee waan takka takka itti dubbadhu wallaahi nama abbaa kiyya ta'utu jechuu akkana jaarti haadha mana teetii hojii waliin bu'ee gabbaa'ee anaa deemu jiru namni wayii na dhufu nama biyya kiyyaati nama guddaadha nama san wallaahi silaan maqaa dha'e inni amma uuu jedhee akka inni maraatuun beekaan shama akkamitti gaafa si dhoorginu akkamitti akkanatti ma fuute siin jennee nama bakka waan fuutu nama siqqittaan fuutu laa riskii hin tante midhaaniif bishaan kan kee bakka jirtu malee si dhaabuu hin dandeetu waan jaalatte argachuu hin dandeetu waan jibbitellee dhiisuu hin dandeetu waan rabbi jedhe san si goosisa rabbiin fedhii kee osoo ati hin feene si goosisa kanaaf immoo waan rabbi si goosisu san itti shakkaruu qabda siin galee baasii nama naan jedhe jira garuu inni nama ilmoo qabu ilmoo akkanaa jechuu namni ilmoo argatee dhufe immoo ilmoo argatee bira tare jecha san namaan hin jedhu jechuu bareechi dhaggeeffadhu himmi aaya amaani wallaahi summa wallaahi anamma nama gabbayee karama kana keessa hooma daddalagatee yoo guddatte birrii dhibbaan ol deebi'u birrii dhibba jechuun guyyatti birrii dhibba yoo argadde jetti birrii 3,000 lubbuuti eeyyuu nama jiraachisuu danda'u miti garuu alhamdulillah yoo itti fayyadamte akkaataa itti fayyadamtu beetee rabbiin barakaa keessa sii kaa'aa jechuudha birrii qabaatteefi miti waan fayyaan kan keetu birrii sii caala sii galee waan rabbi sii kennisa rabbiin itti shakkan haadha abbaa tanteetirraa du'ee fudhadhu achirraa kaafe wallaahi kufteen kuftu jiideen jiidu homaa sheer godhe ammallee geenye sheer godhii fidi nama waa'ee kiyyaa hin haasofne waa'ee kiyyaa yoo nin haasa'e annama akkanaa nan se'u namni kamiyyuu kaayiroo keessatti waan biraati anaaf mubaarak nin jaaladha hin keekaan nama mubaarak yoo inni karaarraa doongo nuti gaafa feene wal arrabsin gaafa feene oo muka walit cabsin wallaahi gaafa rakkoon jirtu garuu walirraan dheessu nunu masalan ijoollee suudii misaalee sinikaa asaan kee mi'a wallaahi laati asaan kee baay'ee mi'a deeqaa tokko waan ta'een dhaabadhe haasa'an ummata keenya amaan kanaan gaafa wal barru waa'ee namumaatii wal barre waa'ee namumaa jechuun koo amaan nama adda galateeffachuun barbaada rakkoo guddaa wayiitu uumame keeroo keessatti rakkoo du'aaf ajjechaa hin beektu wallaahi laatiin dhugaatiin itti maara rakkoo cimaa wayiitu uumamteennaan lubbuu isaa dabarsee kenne amantanii dhiiftanii asirraan miti asirraan qalama jedhela dabarsee kennu rakkoo cimaa garuu dubbadheeraan hin dubbanne amaan eenyuufuu nama galataati rakkoo jabduu keeroo keessatti silaa bixibixii taatu nama hambise deebi'ee angaarummaa isaa sanaan hin qabadhee jiran amaaniin jechuudha amaan nama gaariidha jedheen qabadhee jira fakkeenyi inni immoo keessattuu biyya keeroo Ijipti biyya inni wal jaallatus inni ni kaadhaa wal fuudhee tokko tokkos hundaa miti ilmoo argatee waa tokko wantoota dhokosoo hin jiru rabbiin sodaadhaa malee nama sodaatina biyya dooktorrii ulfa baasu keessatti danatee nama keenya kararra ulfa kararra deemaa jiru yoo arge bakka itti baaftan dhabdaniifaa jedhu keessatti dhiira akkanaa ta'e ilmoo 5tu sitti dhufaa jira jedhame ilmoo 5 simachuudhaaf qophaa'uu isaatiif deebisee dubartiin obboleettii kooti dubartiin haadha kooti dirqama dhala argachuu qabdi jedhee gaafa inni fuudhuu kaasee aasaa isaan jedhamaa jiru dhagahuu dhiisee horiiyyuu yeroo bitan akkasitti bitanii maali waan danuu dhagaa qalloodha warri kee yaani silas yeroo waa tilmaamamu waa danuudhaan tilmaama namni warri kee kun qalloodha deessii ofii ilmoodhuma deessii jedhamee itti kaafame deebi'ee rabbiin immoo ilmoo dahuu si keessa ba'e ilmoo 5 mucaa qalloo kana isee itti himuu hin danda'u ilmoo 5 itti kennee sini gale inni immoo ilmoo 5 si akkasiin deessu kun 5 lakki rabbi 2 nuuf kennu rabbi 3 nuuf kennu yeroo rabbi 2 nuuf kenne yookiin 3 nuuf kenne argannan jenneeni ilmoo 5 rabbi nuuf kenne kana dahi abshir hojjedheensi jiraachifadha jedhee ilmoo 5 miti ilmoo tokko baqata biyya kanatti namni fedhi mee nama 100 keessaa nama 20 fedhii isaatiin ilmoon dhalatte dirqama ta'e naan du'a ilmoo goote wajjin jettee dubartiin jechuudha ustaazaa hundi kee naan du'a ilmoo goote wajjin jettee diddee
ariyatamtee bakkee bultee riyaa bira bultee argatte malee gammadee naada hibaqa kan jedhe dhibba keessaa 20. Biyya akkana keessatti immoo ilmoo shan rabbitti kenne jennaan ilmoo shan rabbi naa kenne. Lakkiin dubartiin haadha kooti obboleettii kooti afaanii miti. Hojiidhaan akka isa agarsiisuu barbaada. Dubartiin haadha kooti dubartiin obboleettii kootiin laayivii irratti yookiin immoo afaaniin utuu hin ta'in hojiidhaan abshir waa malee rabbi shan siin kennine shan rabbi sii kenne immoo hojiin guddifanna rabbitu nuu guddisa jedhee tawakkale. Namni tawakkula akkanaa qabu jiraadhaate dhiiroo obboleettii jiraa. Abbaan manaa keetii gaafa ati ilmoo tokko rabbi sii kennee jennaan biyya namaa keessa dhamaatee hoggaa ja'a maatii kee gargaartee hoggaa afur immoo abbaan manaa keetii wajjin jiraattee dudda keettii baatee malkii keettii baatee fuula keettii baatee bifa keettii baatee jettu yeroo rabbiin immoo hoo dadhabdeetta jedhee gara ilmoo keettiin si kiisuudha ilmoo tokko sii kennu maal sin jedhe abbaan manaa keetii kan wallaba hin jiru kan addaba hin jiru alhamdulillah jedhe obboleessi keenya amma 80 naaf kennu. Isatu naa guddisa. Abbaan barbaadan na gargaartanus an na gargaartan jedhee galata wayii isin himadhu. Rabbii koon shakkara jedhee nama kanaaf kabajatu mala. Wallaahi an gara kootiin isan ergasii kabaju caalaatti. Isan ergasii kabaju caalaatti. Anaaf nama jalqabaati amaan. Nama jalqabaati. Dubartiin haadha kooti dubartiin obboleettii kooti. Waan rabbiin isiidhaa kenne immoo argachuu qabdi. Kan guddisu rabbi gatii jedhennaan kabajan isaaf qabu akkan itti ibsu nabe kanaafan dhaabadhee. Alhamdulillah jedha nama akkana qabaachuun gaariidha. Namni kun nama gaariidha. Eenyuun harkatti qabuu hin danda'u. Bara dubartiin ulfa tokko fudhattee dhufteennaan anatti mucaa keetti filadhu jedhamu keessa biyya kun jedhame keessatti ija kootiin argee gurraan dhagee keessatti ilmoo shan abshir jedhee haadha manaa jabeessee argatee jira. Kanaaf obboleewwan keenya hundumti keessaniyyuu garee adda addaa irratti garee quraanaa garee hadiisaas haa ta'u garee adda addaa irratti viidiyoo kana sheer godhaa. Inni immoo haasaasaa mi'aa sanaan miidhu dubartootaaf dhaamsa qabu hadhaamu angara kootiin kabaja guddaan isii qabatiin jedhadha. Nama kanaa argachuun wallaahi bakka shamarranii bu'ee isinii galee bakka dubartoota qalbiin keessan isin jiidhee dhiironni fakkeenya akkanaa fudhatamu nama akkanaarraa akkasiin jettanu nan beeka. Kanaafan kabaja isin dhiira kanaatiif qabdanu gatiin beeku jennaan ol ka'ee mataa keessa isinii dhungadhe jechuudha. Kabaja keessaniif nan beekaan waan isin yaaddan bareechin keessoo kootti beekaan. Kanaafan isinii kabaja nama kana hayyee mi'ati immoo ergaa kee mi'a haasaa kee amma seenaadhaan sun dubbadhume. An maallee dubbadheellee silaa dubbadheellee hin fixu haa dubbadhu garuu waan baay'ee waan dubbachuuf qopheeffadhee hambifadhe baay'ee qaba. Jechuun dhugama rabbii miidiyaa tuffadhee yookaan ammoo kana san osoo hin ta'in OMNs guyyaa hadhaa ni dhufanaan jedhee ture yookaan dhufuu danda'a yookaan dhufuu dhabuu danda'a sanan. Maa OMN na dhufuu dhabe maa Mubaarak maa Asliin maa Ebelu na waraabuu dhabee miti. Oromoon anaa gardhaa mun jirti jira Mubaarak. Waan haabadhu. Anuma ana garre wallaahi waan takkaa jira. Waa'ee kiyyaa irraa isinitti hima. Tokkoffaa namni Kaayiroo keessa jirtan maqaa kiyyaan daldaaluu jirtan rabbi sodaadhu. San kasitti himu. Ani UN kana qaxarte sarraatanya UN qaxaree fi maallaqa UN nagana murtee fi wallaahi billa summiin itti haa ta'an. Wanni UN dhaabbanni biyya kana keessa jiru Kaayiroo keessa jiramti dhaabbanni nama gargaarti jedhamte ilmoo sadii an dubartii tokko ilmoo sadii argatee naan geessee jennaan baasi jedhani ana biratti. Ilmoo sadii lakkuu garaa kee jira baasii rakkata jedhani. Ana jedhan ana doktorri ilaalchisu ka an dhuunfatti osoo hin taane yuennitu doktora san bira barreessee nu erge daa'ima afur jennee himachuudhaan malee doktora barbaanne hin dhayne maaltu naa baaree ka daa'ima afur ilaalu gaafas daa'ima afur sadii beeynanu garaa jira maaltu naa baaree jedhe hin darbate sigalee hagana takka namni siirifatu hin jiru masrii jechuun ammootu namni hin beekuun gara masriidha wallahi nama ilmoo fi haati waliin boonne irraa sanii miti homaa wanni jarri naa goote hin jirtu saniin sodaatiin ati riskii rabbii jechuun ati cufuu hin dandeettu ati banuu hin dandeettu rabbi sitti banee jennaani ni jiraata achirraas deebi'ee waa'ee obboleeyyan xiyyata dubareetti yoo wallahi nama sadii afur irraa dhaga'ee jira
nadda walee namni nama sii godhanii jiranii miti nama daa'ima sii qabu godhanii jiranii hirriba akkamii argachuu jirtaami maali wallahi inni mana keessa arge amma hin qaban of biraa nama na gargaaru wayii muyattii walaayittaa argite fidee isinitti dhagaaru yaa jara keenya na deemee dubbadha kan biyya kana na kaa'ee bitaa kana naa kennee as na jiraachisaa jiru rabbii gaditti UN'dha na ummata biyya kanaa miti dhaabbata mootummaa addunyaati miti mootummaa gamtoomaniiti ana bitaa kanaa kennee qaamaa naa kennee na jiraachisaa jira haa ta'u malee jarri namni wal horuu kana badaan fedhan dhimma irraan qaban tokko jedha lammaffaan immoo nama ilmoo sadii argate geesse jennaan ilmoo sadii argatte gargaara waan ta'e godhaa fennaan ilmoo sadii isaasirra jiraadhan baasii ilmoo tokko akkati argattu qoricha midhaanii takattaltee ilmoo tokko si gaha sadiimaa itti goota jedhan malee shankee dantaasiin qaban anasitti maal dhaggeeffadhu waslaattaa abbaa barbaade bakkee keessa deemte yoo inni si gargaara yoo inni ija kee gaa'u. Wanni takkitti nan isinii himu suni akkasuma ani na haa gargaaranii nama na gargaarus cufii banii si dhiisisi. Suuraa koon qabu riskii abbaa rabbii naa banean eenyullee narraa cufuu hin danda'u eenyullee naa banullee hin danda'u sana rabbitti amana. Wanni asitti himu wanni dubartitti himu wanni dhiiratti illee himu tokko jira. Ana akka mataa kiyyaatti durriyyee ture baalageen ture garuu immoo bilginnaa nama wajji jiraadhes haa ta'u nama na beekus angaraan kiyya na dhiifu garuu dhalaan takka wayita sobamtu haadha tantee ati bootuuf ta'u bololtuu sun arguudhaaf mana citaa isiin keessa jirtu sun tasi gubdu sun dubartiin as jirtu sunis mana arabaa keessa jiraatta malee wallaahi akkasuma akkuma haadha teetii isaanii. Shinteweeti arabaa dhiitee dhufu jirti yaa. Amma ma dhiitee dhufaan jirtu. Amma ma dhiitee dhuftee birrii obboleettiidha. Haati biyyateen nama maaltu jira? Beela jira hongee jira. Hongee san maatii ofii bira dabarsitee si mana si qallabu jirti yaa. Wallaahi wabillahi haqa guddaa nurraa qabdi nuti. Malkiinis haa ta'u waliin madaalluudha amma biyya kana keessatti dhiiraa fi dubartiin biyya tana jirtu waliin madaaltuudha. Waliin madaaltu dhugaadha. Na bira jira mubaarak. Dhiirri biyya kana jiru baay'inaan nandareeji. Yookaan ammoo ijoollee xixiqqoo nama bultii maanaa bultiin ijaarrachuu hin beekne baay'ee jira. Siigalee maanaa bultii miti sammuu keessa jira wanni mul'uun isaa iyyuu. Guddina kan keessan osoo hin taane inni umriin ati isa caalu san osoo hin taane ilmi dhiiraa akkasirraa fedhu. Tokkoffaa hin kijibin ilmoo yoo qabaatte hin qaba jedhi itti dhaqime. Mee siyaa jibbu namni sun baay'een ilma namaa kan wal'eessu jiru. Dubartiin takka wayita si dhiyaattu yookaan immoo dhiirri tokko wayita si dhiyaatu mistira ofii ka duuba jiru san hin dho'isa. Hin dho'isiin maal rakkoo qaba yoo jaalatte si wajji waan ati qabdu san waliin si haa jaalattu yoo suusaamii taate suusii kee waliin itti maddu yoo haraqaamii taate haraqeen dhugaa jedhi itti hime wallaahi isin jibbitu. Si qajeelchuu mokkorti malee dubartiin haadha. Yoo rabbi si qajeelche haadha tanteeti. Yoo rabbi si jallise galu azaabni jecha azaabni dubartii fakkaate hin jiru. Dhiirrillee akkasuma. Kanaaf dubartiin mana madaam deemtee dhuftee wayita maallaqa sii kennitu. Dasti jettu haga 26 ga'uuf kaati guyyaa lakkaayattu haadha teetii miti abbaa keetii miti garuu haadha tantee caalaa abbaa kan kee caalaa riskii nyaachuu jirra siin jedhe san ana jaartii tiyya dalagaa ergeen beeku fuudhee sanii fi miten dhugaa jirtu siin himu jira na biraa deemteen beektu an jaartiin tiyya takka waggaa lamaan wajjuma ta'e hin beekamu baaran na biraa deemteen beektu akkaan itti fedhutti akkaan horachuu fedhutti ni horadhaan. Akka atillee feetutti ni horatta garuu ammoo marti akkaan horadhee horachuu miti. Akka shari'aan jedhetti silaa jaartii tiyya mubaarak ijaan arguun qabu. Ni yaala silaa akkasitti bulchuuf. Garuu biyya akkasii keessa hin jiru. Biyya rakkoo keessa jira. Saniin beekne walirraa beekne maallaqa isii bichaa miti. Wallaahi obboleessi isii paantii hin qabu. Biirii ittiin baratu hin qabu. Siigalee haadhaaf abbaan isii haga ammaa mana citaa keessa galte. Qixxaa koo keessa shaayiin dhuydee jiraate. Garuu ati kitfuu ati hin nyaatu. Surree feete ittiin bitattee uffata feete irraa uffattee mana feete keessa galtee irraan dhaluu gaafa isiin ulfooyte eenyutti waliin gachiise maa waakkataate hin waakkatiniinis hin jedha obboleessa kiyya atillee obboleettiitii hin waakkatiniin kaawwete inni asiin bahe asiin baatu rabbi si haa qajeelchu kaawwete isiin asiin baate asiin bahu rabbi si haa qajeelchu homaa wanni si fakkaata malee wallaahi tokkoom. Dubartii tana ilmoo argachuu qabdi dubartiin umrii isirraa deemu umrii teessan isin irraa deemu tan ammoo har'a warri fanaddaatee lippiistikii maalii kanaan of maraachitu wallaahi guyyaa waggaa lama booda of laale maal naan jedhee jette annama hagarraa 16 biyya kana dhufe 16 irraa beeku ka wirtitti jedhu ka ilkaan irraa dhume osoo akkamumatti lippiistikii maan olii gaddeemu wallaahi nama baay'ee beeka hardallee of hin beeku akkasuma deemu shaxxee fakkaata laafee dulloomee jechuudha ta'uun qabu bakka ati yeroo keetiif fayyadamuu qabda agarte waan san keessa maa rafaa oolu
deebii keessa ilmoo argadhu jechuu barbaadeet rabbi ilmoo isin haa kennu rabbi isin آمين rabbiin agartee أنا كدو والله rabbiin niyyaa teessan isin haa guutu akka garaa keetis yaa ta'u آمين rabbiin يا agartee ربي آمين niyyaa teessan isintu beekaa ani hin beeku rabbi niyyaa keessan isin haa guutu namni na gargaaruuf niyyatte immoo niyyaa tante ani hin beeku rabbi si haa guutu آمين آمين dhukkubni kiyya yoo kasi dhukkubsu taate yoo kanaa dhukkubsatu taate rabbi dhibee ati qabdu mara sirraa haa fuudhu rabbiin agartee hidhamaa kenna hidhaa rabbi nu haa baasu آمين آمين si galee rabbiin ilmaan naa kenne tana bakkaan nu haa ga'u ilmaan xiyya qofaa mitta oromoo guutuuti si galee an addatti wanni irraa qabu hin jiru والله maqaa kiyyaan dhalattullee ilmi oromoo tokko ilmaan shan argate wayti siin jedhu an oromoo keessatti nama ilmoo shan dhale nagarre garuu ammootu miidiyaa na dhufee miidiyaa na dubbise nagarre ummata oromoo ka akkana naan jedhu ka badhee taa'ee na laalu wallaahi ani oromoon asliin na waraabe asliin herrega nama tokkoon alatti namni isa gargaare yookaan nama lamaan alatti hin agarre na gargaaree mitan dirqama rifadhu garuu anaa mitan anaan rifatiin habeela ka dheebote sanii rifadhu baay'inaan kanaaf akkas ani ijoollee tana kaasaa mubaarakii أي والجلا كاسو بتوسي وانتي نما قديسيسو yeroo tokko boo'e tokkotu ka'a yeroo tokko ka'e tokkotu boo'a yeroo tokko ciisee jedhe inni sila ciisaa ture immoo ka'e boo'a jechuusi wanti natti dhagahame waan kana alhamdulillah baga argate anu gammadeeraaf argachuusaa yoo waan gooneefis gammadeeraa fi garuu yeroo inni tokko riba quufee ka'e inni tokko immoo ka'ee jeeqaa akkasitti xiqqoosi riban qabu deebee immoo hin darba barri kun waggaa tokko geenyaan dhumateera rabbiin waggaadhaan ga'e immoo sana booddeen fiisaa warri dhiiraas ta'e warri shamarranii gorsan isinii kenne amma isin mufachiisuu tun ta'in isin gammachiisuu qaba dubartiin haadha keenya obboleettii keenya erga taate afaanii qofa tun ta'in innaa isiin rabbiin ilmoo isiidhaa kennu tarii ilmoo ati balleessaa jirtu sun keessaa qotottee baasaa jirtu suni yookiin isa mootummaa ta'uu furmaata ta'u si galee isa furmaata saba isaatiif lammii isaatiif ta'uu mala isa aalima ta'uu isa immoo waan barbaadan bakka addunyaa kanaaf nama barbaachisu ta'uu mala kanaa jennaan qotottee keessaan baasin akkasiin birii lakkoofte fiddeesti kennaa turte ati immoo yeroo rabbiin ilmoo siidhaa kenne abshir jabaadhu hin madeessin danuu argineeti danuu argine hin deessu alatti ilmoo keettiitu jedhamu kan dahame danuu argine nama saalfachiisa garuu nama saalfachiisa akka sana haasoftee si keessatti namni si galee ilmoo kana argattu ofii kootiyyuu ilmoodha maaliif bomaa dugda si nyaata ta'e ilaalamii nyaachuu barbaadamu haqa sarraa qabdi kun kenniif ilmoo taraa kemmoo waggaa tokkitti gadi beeytu jedhu gama waggaa tokkitti gadi beeyi aannan isiin nyaattu kansaa inni waan ajaa'ibaa waan dinqii waan kayroo keessa ija keenya argaa turre harka qabatee bahee yookiin mushwaara isaa yookiin immoo hojii isaa si galee geggeessuu yoo taate malee isiin nama mana ta'a ture kana amantiitu ajajaa ammas amantii isaa qabatee jira tawakkaltu alallaa jedhee jira namni rabbi tawakkale immoo abadan kufeen kufu si galee rabbii isaa qabaa kanaaf warri zoomii keessaa quraana qaraatan warri amantii adda addaa intinaa jettan amma dandeessaniin obboleessa keenya yoo gargaaruu dhiiftan illee kunoo lakkoofsi isaa inni irra keessa jiru mubaarakii miti lakkoofsi isaan sinii maxxansee daarektii taag irratti godheen jira keessaa amaan jira assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu amaan akkam fayyaadhaa jedhaa dubbisa sini galee yoommoo inni sin jalaa kaasuu didee maal jedhee na dubbisa akkuma kana dhufeetanii laabii sin waraabee obboleessa keenya obboleettii keenya abaluu jedhee maqaa keessan dha'uun mala akkasiin jala galatoomaa warra ilmoo hin qabneef warra abbaan manaa keessanii isinitti jallate rabbi abbaa manaa keessanii isiniif qajeelchuu ati dahuu feetaa rabbiin sii kenna deddeebisee abbaa manaa keetiin mubaaftu malee jedhee finyootti kaa'e si geessa manaa kimii yoo rabbi sii kenna yoo rabbi sii wanti ni gorsinu obboleetti yoo ni kaara rabbii irraa qabaate ni kenni sii ulfaan jiru irraa bu'uu hin danda'u bakka sii galee waan ati beekamu siagatu ati ilmoo kan keen guddifata ilmoo keetii hojii siagatu abbaan manaa keetii amma ilmoo keetii sana siin ga'u kadhiiraanii akkasitti immoo jechuudha yoo sodaatte ulfa sanis sodaatte miti wallaahi ulfa san hin baasinii dhiisii biraa deemisi irraachisii ilaalii yoo dandeette gargaareen garuu afaan kee keessa wanni ajaan hin bahin kanuma sii galee waan fokkataa waan akka arrabaa waan akka tuffii waan garagaraa afaan kee keessa hin bahin maaliif ati haadha ilmoo teetiiti sii fi walii galuu dhabdanis anarra yoo haadha mana tiyyaatiin haadha ilmaan shaniiti yoo waliin galin yoo walitti hin tolin yoo waliin galle laazima ilmoo shannaa dhalte hojii jiraachuun laazimaa miti saa walalaa rabbi jedhee kana karaa rabbi godhe garuu haga waliin jirtu ati sharri itti yaadin sii galee
haadha ilmaan teetiitii kabajiinii ulfeessinii haadha teeti haati mana keetii siin jechuu barbaade. Kanaaf akkasii yoo isinitti balleessa jiraadhaan dhiifama. Yoo haasaa kiyya keessatti dogongoree jiraadhallee ka dhiiraa ka dhalaa awwalumaa galatti bakka dhiiraa bu'ee osoo hin ta'in bakka dubartiillee bu'ee osoo hin ta'in wanta na dhagaame isinii ibsuu jira. Isinii galee. Kanaaf hin sodaatinaa wanni sodaattan hin jiru. Umriin teenya akkanuma nurra. Ummanni keenya ka biyyaa dhumu jiru san bakka barra ijoollee matana bakka bu'aa bara. Wallahi dhugaadha. Oromoon miliyoona 60 jedhama. Miliyoona 60 isa yoo ati wal hin dhalchineen nuttuu miliyoona 60 dhaqa. Kanaaf waan dadhabde ati ilmoo itti guddisan jedhanii san ilmoo itti guddisanii san hin dagatinaa. Alo. Kanaaf rabbiin ilmoo isinii haa kennu rabbiin iyyaa teessan isinii haa kennu rabbiin garuu nama ilmoo isaa garaa baasee Waalaikum assalam. osoo inni lubbuun jiru boochisaa awwaale san wallaahi wabillahi rabbi isaan dhiisin nama sanan. Hin dhiisneef garuu akka ilma muslimaa tokko akka ilma oromoo tokkooti. Lakkoofsa kan saati. Wallaahi rabbiin irraa kafaluu ni jedhaan. Waa takka wanni ani jedhuun hin jiru rabbiin irraa kafalu. Rabbiin ilmoo si dorgatee yoo si dhabsiise hoo. Hello. Akkasii ulfaadhu. Ayyee ulfaadhaa galatoomaa ijoolleen bilbilaa jiru. Bilbilaa jajjabeessaa yoo gargaaru illee dhiiftanii sheer olii godhaa hunduma keessa rabbii jecha isin jaallanna guyyaa 2-3 booda inshaallah deebi'ee waan irra geenye isin barsiifna isin jaallanna nagaatti.